You know life is dangerous. Intala. Bro say you know life is dangerous intala. Mucaan osoo qabeenya qabaate maal gocha intala keessan fuudha. Dintu jennee dhufne malee. Waaq waan qeerroo fi qarreessii obbo Ajaa'ib React akkuma baratame viidiyoo bashannansiisoo bohaarsoo dinqisiisoo viidiyoo ajaa'ibsiisoo torbaan kanaa isinii qabadee dhufee jira. Yoo warri jiru qabaate gara chaanalota subscribe gochuun akkasumas viidiyoo kana like gochuudha yaada biraa qabdan comment irra kaasiniin jira. Yaa wanta akkasii dhaammadhaa warri Itoophiyaa ala jiru ta'e warri Itoophiyaa keessa jirtan please viidiyoo kiyya VPN dhaan ilaalaa. I don't connection VPN haadha waan dalaguuf just waggaa viidiyoo kiyya laaltan VPN buufadhaati VPN keessan open godhaatiin ilaalaa isiniin jedha kabaja wajjin galatoomaa hagas bicha naa godhaa waan biraa naan godhina because hordoftoota kiyya baay'een Itoophiyaa irraa waan ta'aniif warri Itoophiyaa ala galatoomaa akkuma jirtan ilaalaa warri Itoophiyaa keessa jirtan please VPN dhaan ilaalaa isiniin jedha waan dalagaa namuu faayidaa irraa barbaada beekte akkas sababa sanii fi adara VPN hin dalagatina 50,000 dhibba wayii du'aa fee. Let's go, viidiyoo kana kaasuu qabna, waliigallee viidiyoo kana kaasuu qabna. Waan sirraa tureef dhiifama, barumsa deebi'ee waan jiru dhiifama isiniin jedha. Let's go gara viidiyoo kenna. Ay, Rasta, eessa badde? Banne walumaan jira. Maaltu fuula kana tume billaa aleek? Rastaan badee jira, yaaddamee jira jaan maal jettaa mee? Hin banne boo, hin banne jeneraatti. Akkam jee achi maqaatu. Bro, maaltu fuula akkana godhe? I think bakka hin jiraame faayitaara safara keessatti ijoolleedhaan lafarraa wal fixana fakkaate. Maannarraa. Isin Akkama deemu. Raastaan hin bannee ni jira. Okay. Ilmoo qabaa. Ilmoo dhalee jira. Sanyii olmaa teessis jira. Kanaaf hin badee ittiin ta'a. Maaliin badee jetti? Billaa aleek, ilmoo like olumaa teessisu jira. Ilmoo dhalee olumaa teessisu jira. Bro, ilmoo jaartiin ta'e dhalee malee situ dhalagaa billaa aleek. Dhageeffadhaa hoflaa part 3. Ingiliffaatti muuzii jechuun maal jechuudha? Keenya maaliif na gaafachuu dhabde? Ingiliffaatti muuzii jechuun maal jechuudha? Ati dura kam ani banaanaadha haayame. Wow. Re'eenis re'uma. Keenya dursa qaboo. Keenya dursaa. Rii. Rii. Galatoomatillee. Muuzii jechuun maal jechuudha? Banaana. Ah. Re'ee jechuun hoo? Re'ee jechuun re'ee jechuun moo? Eh. Ah wayi. Re'ee jechuun maal ture isa? Re'ee jechuun maal ture isa dhugattu? Doonii qabu. Na na. Gadda fayyadamuuf jaan jette. Gadda fayyadamuuf jaarika. Sani baasa. Eh. Ani beeyne dhugatti re'ee jechuun maal jechuu turte? Eh. Goot goot haa goot. Go goot tiimatti taataan si akkasii boo. Naataati naataati. Go go tiimatti taataa moo taate gaa goot yaa. Isa badde garuu dalatu bareera waraana hima mara bareera ilmi namaa billaa aleek. Nashiidaa arti Galaanaa Garoomsaa baaseenyuu dhagee kolfaan dhumanne. Artisti keenya kabajamaa Galaanaa Garoomsaa ni beektaa? Harkatti nu keenya takkaan. Galaanaa Garoomsaa moo? Ati Oromoodhaa miti? Oromoo miti. Qaanyii fi waakkachuudhaaf ana Oromoo miti jedha. Badi gaasii deem Oromoo miti jedha. Afaan Oromoo haasaa. Namni beekumsa hin qabne, qabeenya hin qabne Nashiidaan Oromoo nashiidaa ta'uu qopheesse qoraan hojii mee? Hawwan qopheessine garuu Yaa Rabbi yoo ta'e. Iidaa qopheessi salaataaf hin qophaa'e. Galaanaan Garoomsaa nashiidaa qopheessine? Hin garree ganaa laalu ta'a. Gana laaltaa jechuudha. Dhiyoo kana YouTube irra bee nashiidaan baasee nashiidaan itti qopheesse hin jiru. Aboo waan dhageenye ganaa karaa wantaa naan jira waan dhageenye. Yaara laala amma inni kinaana miidiyaa irraa bilisa. Uma deemaa malee miidiyaa irraa bilisa. You know life is dangerous. Intala. Bro say you know life is dangerous intala. Okay. Be. Deebisee si bilbila. Tama okay abbaa fiilmi dachaate malee. Deebisee si bilbila intala. Akkanatti yaada akkatti deemu namatti tolu malee zar. Da caaltuu fixee wali. Karooraan si maal dargama. Da da caaltuu fixee garooraan si dhale. Wow. Boontuun lafa jira. Boontuu. Fuunsifate jaarsa. Eh. Adawaa sun waggaa 18ffaa keetti guutteertaan beektamu. Happy birthday. Damn. Nagat naaf dhiisi. Na na na. Narra bahi. Namichi balbalti banaa be. Gara dhiisee baare. Ijoollee zabanaa. Ijoollee zamanaa jechuun mana naa gadhiisii maalii hin taatu malee. Mana gadhiisuuf hin dura bakka waa wayiitti qopheessuun dirqama maleeti. Rabbi haadha faatee da'aabjuudhaan si waliin bulee salaata subii dhabee. TikTokiin follow'n kiyya maa guddachuu dhabe? Maaf akka ambaa 500,000 galuu dhabe? Maa akka ambaa miliyoona galuu dhabe jedha. Akka abjuudhaan sukkuumataa, akka abjuudhaan siree gubbaa lafa bu'aa, akka waan haadha faaxee waliin taphataa jiruu kanatti, akka waan haadha faaxee waliin romantic dalagaa jiruu kanatti, akka waan haadha faaxee waliin laalkaa buna kana coffee ganama ganamaan beektanii miti, cappuccino ajajatachis walii godhaa dhugaa jiruu kanatti, lafa kanarra akka lukkuu liqimsaa muraniititti dalagaa bulutu iyyuu Lukkuu liqimsaa muraniya. Kiyya jala jiraa jechuudha. Adaa TikTokiin kiyya follow'n kiyya kanaaf guddachuudha. Kanaaf dhabde, obboleessa kiyya. Shahaadaallee ganaa naa dhabde. Subhaanallah. Rabbiin rahmata sii haa godhu siin jedha. Minim maal dhagachile. ምንም ማድረግ አይቻልም jedhe. No, ana bakka Hamza keessa hojjeta. Hamza keessa hojjeta. Saniif si dalaguu dide. Bahu muka achi jiru sana awwala achi kaatee wayya. Qufaa wayina jira bara kufnuu dhoggeera, wallaahi billaahi akka malee. Hebbakka. Maali, maali, maali wanta qashti? Gash. Ati dura na jaalata dhugaan? Laa, jaalallee biraa qabda. Oh, ammoo. Waa mucaa qashtii. Wayyee qashti. Hay, qoy. Ati akkamiin na jaalatte? Qoy, dhugatti akkamiin na jaalachuu dandeesse mee? Akkuma si harkennaaf taate. Akkuma agartee. Hay, dura akkamiin si Na fuudhi, please, please. Duba ammoo waan takka qabu haa qabshiidha, waan takka maallaqa, waan takka qabu bara. Amma isiif tayyuu. Inni jiru. Ani manaas, makiinaas, qarshiis wahayyuu na bira bashbashe. Ati maal naan jee ishii? Maallaqa namaatiin nama fuudhuun fodhu beekta, maallaqa keetiin si fuudhuun fodhu kaasila hangaan dalagattee hangaan cirraa qabu na eegi xiqqoo. Maal rakkoo qaba duboo? Wanni guddaan jaalala. Ay, maaliif xiqqoo? Guys, isin agartanii ija kiyya amma dandeettanii kofla isin hangaruu dadhabeera shuuf kan takka kofla ammaantu na qaba akkana ta'a hona. Maallaqa dubuun qabu kaaree akkamitti si godhate? Maallaqa ani baasee ati baastee Wow. maa bara. Laa, tokkoo miti, maallaqa ani fidiyya kan fidiyya jara kanneen barbaadu malee kan biraa hin baanu lakke. Haayagaa. An gaafan dalagadhee maallaqa kan dheehu kan si fuudhu yoo gartee. Wow, mallaqa argadhee jedhee ta'a. Bob go. Aadaa taate gartee hijaaba uffattee minaamin taate qofa gartee akkas mee uffadhu nu agarsiis mee. إلى جنة في أيوة. أعالي السماء، إلى جنة في إلى جنة في أعالي Haalaas yookaan kana taate si fadhaa. Sanuu yoo beektaa hangan gaafa carraa qabdu nee gaafan dalagadhee wayyeeffadhu siin fuudha moo akka xamma. Baate waan hawwiititti itti himatteerta, billaa aleeka. Beekta viidiyoo kana the result of tap tap jedhanii meeshii darra godhan. አባት እኔ እኔ ቢጫ አይደለሁም፣ እና TikToker ነኝ። ጭራሽ Montumu cebimde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas. Bro, TikToker taana nama Itoophiyaa keessatti bakka TikToker akka lammaan jedhan jira miti, akka kadhattu ilaalaa jalqaban jechuudha. Onomaa sinii gochuun nan dhugaa maal jett maal godhaa miti. አላይም እኔ ካላንቺማ ያለኝን ፍቅር ብታውቂማ What the hell is that? That one Tia? ለኔ ያላንቺ ሰው የለማ መውደዴ ብሷል አሁንማ። Abbi yaa abbi. Akkana taate ree gurbaatilleen? Akkana taatee haftee ree abbi? Qomarratti moo? Ay, haga qomarra kaattu baa qubeellaa ittiin kaatin, billaa aleeka. Jaarsi sisi argeenaa nama dullaa si ah billaa ofirraa eeggadhu. Daanii Roos Daanii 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 Rooyaalii lammaffaa. Kuulleen gaafa kan eenyu maxxanfate, maqaan isii eenyu, DJ Lii moo eenyu madhaamni akkasirratti naqqifate. Amma gara Oromoo deebiteerti. Illaa aleeyk. Waa gaafa jaarsummaa deemu. Mucaan isa kaminni? Dhaqaa malee. Amma haja keenya fixannutti hin teenyu. Mucayyoo keessa mucaa keenya barbaannee dhufne. Tole mucaan maal qaba? Mucaan isa kaminni? Daaki mucaa sana jaarsummaa dhuftaniif jechuu kooti bara. Mucaan osoo qabeenya qabaate maal gocha intala keessan fuudha. Dintu jennee dhufne malee. Abbad abbad salphina gara gahu bro wallaahi billa ere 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 akkana jiru malee akkana gowwaan achi tarii akkana lammata addunyaarra hin jire dheetu yaadu malee hin jire tarii addan qayyeelii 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 maali Harka qalleeyyii. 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 An bro an waan isiin akkas jettee dubbise san dhumarratti akka itti dubbate, akka itti fast isiin godhee dubbattu bicha ilaaluu barbaada malee. Billaa aleek wayii qayyeelii teen. African Holding Group ayyaana qillee sababa godhachuudhaan namoota harka qayyeelli. Qayyeellii. Na qalleeyyii, yep. Qalleeyyii. Ah, okay, come on. Diimusa. African Holding Group ayyaana qillee sababeeffachuudhaan namoota harka qayyeelliif Again, ah. Qayyeellii. Qalleeyyii. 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 Okay, mee amma laallaa qadu dhumarratti. Yaa please, akkasitti hafuura afadhaa malee. Diimaa hobal. African Holding Group ayyaana qillee sababeeffachuudhaan namoota harka qalleeyyiidhaaf deeggarsa taasisee jira. Wow! Dabalata qaba. Yaa Rabbi, tana bakka amma duuba gurra itti jettee jettee dhageeffatta. Yaa yaa warra oduu jaalattu dhageeffadhaa ree. Yaa warra biyya oduu ol kaasu, billaa aleek argitaniirtanii argitaniirtan. Okay, maatii maatii durii bara 90moota keessa. Daarikteera, mucaan kun maal balleessi? Barnoota dhiisee barsiisaa hojii eeguu eegale. Hogguma takka kurkummiin dhee kanumaaf akkana godhataa argiga. Na kabalii jira. Yoo si kabalii hoo? Daarikteera, mucaan kiyya maal balleessee? Okay, kan ammaa. Barsiisaan narraadha. Kurkummiinis na dhee. Kurkummumaan dheen. Haayi qooyni na wajjin guddisu jira. Na wajjin Allahu akbar. guddisu jira inni. Allahu Gurra akbar. keessa na kabalee gurri hunda duudiyo. Kam keessa si kabale mee? Kana. Kan warra durii. Kunoo haayidar wayyee arkitee suuta dhee kanaaf akkana godhata. Jala xiyyeeffachuufi quufee jiraa bar kanaaf akkana godhata. Okay, maatii durii tokko. Fitin dura qaba dhageessee jirta. Waan fadhe osoo balleesse dheensa maaltu fide afaan inni ittiin himu. Kaamma. Dubartoonni hin jiraami. Anaatu adabbii kanaaf maamila keenya jechuun maatii barataa isin tasgabbaa. Haayidar, ati karaa dareetii deebi, anaatu waliin haasawani. Har'a booda akka irraatti hin deebin. Anaatu adaba tole, anaatu adaba. Ulee tuubboo yookaan xiiraan qabdaniis bituuf karoora qabna. Bitaa'ee nuti maatiin barataa buusinii buusna. Bituun ta'e sanaa taatu. Warra maatiin kan dura akkas jedhe. Ee, uleen tu yoo jiraachuu baatte ijoolleen inni jajamtu haa bitamu. Yaa Allah, ati naa dirmadhu, akkanarraatti dubbatuuf hin fidi, ati narraa dubbadhu, ati naa dhaabbadhu. Se acabó. Maatiin amma, I don't know, ammaan kana hin beeku. Like ammaan biyya tana jira, biyya tanatti hin ulfaata beetee inkaan barattoota dubbachuun shabbee seensisa beetee. Lakka gisee hunda maallaqa ni qabnaafi numa ta'an gurgurre. Kan booda maallaqa lama gurgurre na inni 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 wallaahi yoo bita. Inni nama akkanaa dhaba war. Maali? Maali? Barbaada kee qabdu maali? Qofla keessa na tumu jirta barbaada. Anoo anoo rakkoo biraa irraa qaba. Aboo deemee aboo naa baasi tuffii biraa qaba. Aboo aboo wallaahi biroo aboo naa aboo aboo feta. Yeroo mi? Ayyee ayyee. Aboo bakka afasee. Maanti kottu baankii si argatte beektaa? Anaaf ni deemne silaa gana nyaata. Manatti isin dhufna. Bakka hin jira miiriyaa wayita garii akkanuma bar. Garuu namni gariin kan wayita koflaa wayita taphaa maal jedhan akkan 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 akkana wagoo dhufaa hin qabdan nama hiriyaa hiriyaa hoggaa haatutan. Yoo itti garas garagaltee dhaggeeffattullee akkana akkana si godhu faa giddiidhaan. Ah, nuusi billah. Nama malee akkasii. ባለቀሽር ሰላም ነው? እሺ ጨዋታ ላጫውትና ከተሳካልኝ ብር ልሸልም። እሺ። እሺ በደንብ አድርገህ ታለቅስና አልቅሰህ እንባ ከመጣልኝ ብር ትሸለማል። Yaa Rabbi. Era uummata kana. Iji warra akkatti bu'aara malee. A few Maa minutes garrastaa later. duraan. Bro, money power, money power, wallahi billahi money power. Miskiinati ma katujaaratiin si hobla hobla. Katujaara. Ka miskiinaa? Yaa Allah. Qofli tujjaarati ka miskiina illee garagara jira jechuudha zaman ammaa kana. الزمن الزمن والزمن أكبر. Guys እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው? Peace ነው? አማን ነው። በጣም ነው የማዝነው። በጣም ማለት አንዳንዴ አፍቃሪና ተፈቃሪ አይገናኝም። ገብቷችኋል? ዋንትያ ግን የስራሽ ሚስጥሽ ሌላ ኦይ jaarsiiti ቆይ የፍቅር አምላክ ከወሰደች እኮ ከባሏ ጋር ዋንትያ እንዲህ በአደባባይ ይሁንልሽ ብያለሁ። Wantiyyaa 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 maal balleessite ቆይ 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 viidiyoo isin post goote shuuf. ኧረ በለን ወይኔ ኧረ ስቲቭ ኧረ ስቲቭ Ya wallahi Steve respect bro, wallahi respect man. Sa'aatii namni maraa hu itti jedhetti inni fuudhee akkana dalagu isaatiif iyyuu respect bro. Jabaan wantiyyaa wantiyyaa tartiirti malee billaa aleeka wallahi billaa ኧረ በለ ኧረ bu'een mucattii ibidda malee wallahi billaa ha akkasii reebba. አባቴ ፈረስ፣ እናቴ ኢትዮጵያዊ ናት። አባትሽ ፍራንስ ነው? French ነው። ፍራንስ የለኝም፣ ፈረስ። ፈረስ እኮ ጓደኛ የአህያ ነው። ጓደኛ የአህያ። አንተ ፈረስ ደኽነርያ ከመይ በአፍራስ ይርገጹኺ። ቆይ ቆይ ላሳይሽ። ይሄ ፈረስ ይባላል። Oh. አባትሽ ይሄ ነው? What? ብስሚላህ ምን ሸይጣን ረጅም። አው እንዴት? አባቴ ፈረስ። He is your daddy? አዎ። What the bro? What are you talking about? He this is animal, not person. አባቴ ፈረስ jechaarti mucattii malee. Nah, I think she's joking like something. Akkas qaladaarti malee. No, make fun gochuu jirti malee abbaatiif maa faras አይሆንም። ሚና jirta jirta maaliif jiru re akkasiin ta'een kaa fayyaadhaatiin jechuu barbaadatanii. Fayyaa miti maal jedhame maraatuudhaa re. Maal miina dubbi dhiisi kaa maal akkasin ta'eenii garooti miina guyya guyyaatti caammaa qayyadata jechuun dhagee dhuguma. Keessa bee kopheen koo bishaan galchuu jalqabe. Miina mee garuu isin horii meeqa qabdu? Si hojii sadii. Barumsa keessa ari'amte jechuun dhagee dhugumaa kun immoo. Barumsa kecha kanan ari'ameef kutaa afur kecha gizee shaniin kufe. God damn, bro. Maaliifii garuu? Mindiin illee baay'ee active ta'uu dide. Oh. Abbitiin furume funyaan qabata. Ana miti? Turume. Maal taate miina nama bukkee jirram? Ana miti ana miti? Abbaan dhufu dhufe funyaan isaa tuftu. Ati iyyuu dhufte kaa kunoo ani immoo harmee gattan siima. Harmee Miina. Inni mooyi. Mucaan keessan nama guddaa bukkeetti dhuufuu dhuufe. Bakka dhuufe maayin. Maali jechuun koo waan kolleera koo qabu isinumatti na jaa'u jedhetanii. Dhufu mucaa kootii akkamitu jedhu natti urgaana natti na jaa'u. Bro, editing akkana hedduutu akka namatti tola. 'Cause like bakka funny jennaan funny dha malee, real fun, bro. Garuu harmee Miina, viidiyoo koo kana gaafa laattan isinitti tolu, nan jaallattanii anaan. Si jaalannaa. Si jaalannaa. Oh! Obboleetti Miina. Hai, selam. Dhageessee ta'e, obboleessi kee immoo uummata guddaa kana duratti dhufu dhufe. Ati immoo faaraa wayin ta'e meeshii. Weezeroo Likinesh, mee ati immoo nama akkamiiti? Araadaa bishaan xabbaste nyaattu tole. Bishaan xabbaste nyaattu, soba kun. Maal jettee? Lakki, waa tokko hin dubbanne. Kanaachi kana nyaattaan. Weezeroo Likinesh araadaa bishaan xabbaste nyaattuudhaan jedhe malee waan biraa tokko hin jenne. Weezeroo Likinesh, ati garuu maaliif Ameerikaatti hin galtu? I like America, but I am humna dhabu. Geejjinee maqaa labatii wal godhatteetta. No, qubee waliin godhachuu. Xumurreerra. Thank you, Miina. Thank you so much. I love you. Oh, this guy talent jara lachuu, wallahi jara lachuu talent warra ta'an malee. Wow, I love them, wallahi billah, hedduutu akkanatti tola jira. Yaa'u, kabajatootaaf jaallattoota maatii Jaabuu React, viidiyoon keenya kaarraa kana fakkaataa. Yaa'u, hamma dhumaan nu faana waan turtaniif galatoomaa isiniin jedha. Akka itti bohaartan abdiin qaba. Meeshinii maqaa waamutti illee deebaasuuni, please, hadaraa, warri viidiyoo kana laaltan VPN dhaan laaluu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Galatoomaa. Viidiyoo meeshin godhuu hin irraanfatinaa. Galatoomaa.